Toohiidaa fi shirkii wajji oofuu nama fedhuu jira walitti araarse. Irraa dhiqee xiqqoo wayyeessee shirkis ammoo hiikaa adda addaatti kennee xiqqoo wanni godhee lachuu walitti ba'atee garaa nyaatteensa nama deemuun fedhuu jira beeku. Toohiinni alaa lillaahi diinul khaalis. Bakka kanatti mamii jiraachuu hin qabu. Waan rabbi gabbartu aqiidaa waan amantu toohiida jedhamu keessatti qulqulleessitee lafa kaa'uu qabdu. Waa gugguduunfatee rabbi jalaan deemuun barbaachisu. Masii galee hoggaa waa kadhattu Allahuma qofa kadhadhu. Yoo waa irraa maganfatte rabbuma qofaan magan. Laga majan, gooroo majan, tulluu majan, odaa majan, kolkolaw. Kuni islaamummaa dhaame kun. Sabboonummaatiin waa meeqa dalagaa baatanii beek nama hin beekne barbaadaa soba bakka irraa deebi'uun nama sodaachisurrallee dhaabbannee beek maqaan hoggaa sabboonummaa itti kaayan koota sabboonummaa wanni deemu immoo shirkiidha ateetee fi khillaa fi cubbuu kanaatu deema maqaan ammoo katti uwwifamee miskiina maqaa sabboonummaa itti uwwisa. Hawaasummaan aqiidan makamuu hin qabdu aqiidan amantii amantii isaa jabeeffatu qaba namni. Lakkii nuun jee tokko siyaasan as bahe bar kuni bara aaduma Oromooti malee gadaa ta'e hogga ibsi waan kana jedhaniin sirna waaqeffannaadha ka waaqa galatoonfatuu. Garaatiin isaa Itoophiyaatti illee dalaydu beeku hanguma Oromoo kanarra dalaydu nuun jallisuu jechuudha yeroo dheeraa irra dalagamaa ture beeku bakka aqiidaa geenye namni adda dhaabbata jiruu waliin qaba namni hawaasummaa waliin qaba. Dhaloota waliin qaba. Huma rakkoon hin jiru kanarratti. Bu'aa waliin qaba. Diin ammoo adda adda qabata. Gariin na sobuu fedheenuma achitti siyaajaa kaayatee Allahu akbar jee. Bar inni salaatanillee bar naan jee. Akkas na sobuu fedhee beek. Kami namni gowwaan akkas soban kun rabbi immoo soban immoo namni nama soba. Uummata tokko rakkoon irra jirtu waa falmataa jirra. Dhuguma dhuguma yoo walii himan irra hin bareedu. Mirga wahii falmaa jirra nuti ibaadaa maaliif dhayne haqa keenya falmannee naan jaaban namni. Numa jaabee. Atillee numa garatti numa jettaa bee. Maashaallah bareeddu haa jennu. Bakki ati dhayxu sun maali bakki sun? Bakka takka ta hawaasni tokko itti ayyaaneffatu jechuudha. Akkasitti waa hunda dura aqiidaa sirreessuun aqiidaa ummata islaamaati Allaha tokkicha gabbara. Yeroo hedduu irra deebi'ee jaatu Oromoon bakka sadi baate. Tuutti guddoon hawaasa kanarraa rabbitti amana. Milkii boru gaaddisa duniyaa fi akhiraa.